Beetti gahuu waan irraa buqqaane beekamaa ta'u. Ilaawqi waan qabu ani jaasilaahu abdiin tan toosuma rabbi yaa Allahu. Laa ilaaha illaahu rabbal aalamiina laa rabba siwaahu. فإنه حسبي وحسبنا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، عدد معلومات الله، محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله، صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. Rasuula walalaa rahmataa fi nagaya Rabbiin irratti haa buusu. Rasuula Oromoon jaalatu, Rasuula faranjiin jaalattu, Rasuula Arabni jaalatu, Rasuula Afrikaan jaalatu, Rasuula qulqulluu Ahmad Muhammad, nuura walalaa bareedaa, nuura ifaa, Rasuula dubbii tolu, Rasuula soban beeyne, Rasuula xiqqaa guddaan salphifne, kan amantiidhaan hunda kabaju, abbaa tokkummaatii fi jaalalaa, goota gootawwanii, Rasuula al-Amiin. Rasuulli kalaamni isaa aakhiraa fi duniyaallee nama shafa'u, Rasuula Kiristoos shafa'u, Rasuula Muusee shafa'u, Rasuula Abrahaam shafa'u, Rasuula Aadam shafa'u. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zaharak wa rafa'na laka zikrak. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. رسول ربي جئين كل كله أحمدو حبيبي كي كته kan maqaa isaatiin malee yoo shaadaa osoo hin ji'in lubbuun si keessaan baate jannata tokkolleen helle, kan duniyaan tunis maqaa isaatiin malee hin bareenne, kan Oromummaan tunis isa malee hin tolle, onnee guutuudhaan yeroon ju'u barcuma keenya kabajamaa Odaa Bultum Guddaa Dabbaal Mootii Gaaraa ana Oboo Force. Kabajamtoota uummata Oromoo, haawwaniif manguddoon, dargaggoo fi shamarran, kan kiristaanaa, kan muslimaa, kan waaqeffataa, kan addunyaa kana gubbatti argamtan, nagayni Rabbii isin uume tokkicha ka tahe qahar isin haa gayu. Takkaa akka irratti addunyaarraa eegaan dhaladhe gaddeen beeku, rifadheetis hin beeku, otoo dachiin tun akkana ganna dhuyde jechuu kiyya. Maqaa Rasuula Rabbii akkas jechuu san wallaahi afaan kiyyaan hin jedhu qabu. Jecha wanti gadi galoon haa'uu waraabeessa guugu, haa'uu waraabeessa guugu, ka Oromoo qoqore abbaan keeysaniis, ka ilmaan siikkoo mandoo gootowwan gurguddaa qoqore, haa'uu waraabeessa guuguu kaarraatis qoqore jechuu kiyya. Ka ilmaan Bareentoo Harargee qoqore waraabeessa guuguu, ka Jaarraa je'ee nu qoqore abbaa keeysan hattuu, isinis akka abbaa keeysanii huu waraabeessa guuguu, silaan dinnii aarsee harbee aarsee ilmaan Oromoo keeysaa budaa taatanii isintu yuusee baha. Fudhu gaa sittiin qara'aati tuttuyxeen na kaafteeti Oromummaa tantee fudhadhu, hallayyattiin gali, Rasuula kiyya achi wanni takka hin jirtu qabadhu. Yoo tun laal waraabeessa guugu abbaa keessan ka arrallee Biltsiginnatti nu gurgure, ana Seeyfii Nabii siifiin himaa barcuma kiyya kabajamaarraa. Siifin hima. Waraabeysa guuguu hiji kan ilmaan Oromoo qullatti hambise galawu hiji kanuura hin qabne hiji isinilleen ilmaan isaa kanuura hin qabne kan laaltan gartee bifa teeysanirraa raammoon mana udaanii bareeddu hiji kan jecha keeysanirra gartee raammoon mana fincaanii urgooytu yaa ajooytuu dhaga gabbartuu footoo gabbartuu yey. Aboo marrimaan kiyya numa oowwise duuba yaaboo. Osuma dachiin tun ganna dhuyde rasuula rabbiitiin kana jechuu manna har'a ka amantii fi dhaaba siyaasaatiin gargar baatellee natti koottu gaarra rasuula tuqamee naa dirmadhu. Har'a numa nafini boo. Har'a numa nafini boo. Laal waan warri halkan haasa'u ijoollee waaree haasoyti janiimi. Yey! Osuma irraan tana rasuula kana asirraan agarsiisuu baatee rasuulaan jaaladhu kana biyyeen tun na dhuydee wallaahi billaahi. Yaa Oromoo tiyya. Ta Oromummaa baadhadhee ta Oromummaa baadhadhee ta rasuulaa tana gaa akkamittiin baadhadhee yaa jiran. Yey! Rabbiinis tanaan natti akkamitti ilaala boo. Yey! Obboleessa kan qubee isinitti tolchuudhaan alaabaa isinitti tolchuudhaan lubbuu isinitti wareeguudhaan qabsoo fi bilisummaa isin barsiisuudhaan yaa ilmaan goobanaa daacee yaa ilmaan leencoo lataa yey! Haamuu waraabeysa guuguu kan ilmaan islaama Oromoodhaa duguugee fixe gurguratee fixe arrallee itti jiru. Yey! Kan barumsa ilmaan Oromoodhaa kan islaamaa uggursiise gocha Minilik caalaa nurratti raawwachiise kan abbootii teenya lafee dhidhimsee dhiiga dhuge. Yey! Kan kaleessa jaarraadha je'ee waraana nurratti bobbaasee miliyeenaan nu duguuge madaasan tuttuuxanii nukkaasuu barbaaddanii. Haa waraabeysa guuguu. Yaa marfaa'iin. Yaa khuruuf. Sallallahu alaihi wasallam naajiin. Arraan tana gartee kan waboo je'ee akkanatti daggala keessaa dhumu dhibbantaan dhibbi kumaa kan gartee tokkummaa tokkummaa je'ee Oromoo kiristaanaaf itti maxxansee deemu ilmaan islaamaati yaa marfa'iin. Muuziqaadhaan kakkaa libirraadhaa ka Oromoo Oromoo godhe ka akka Qamar Yuusuf ka akka kiyyaatii fi ka biraatillee ijoollee islaamaati ka akka Usmaayyoo Muusaa ka akka Abdii Qopheetii ka akka Umar Suleeymanii ka akka Suutee Bareentooti. Yaa marfa'iin. Osuma rasuulli rabbii kana ta'uu irra dachii tana yaa rabbii kiyya ganna dhuydee lafa tana gubbaa. Waan haa badu. Na dhageessaa. Rasuulli kun kan Kiristoos kee shahaadaatti qabachuu taa'u laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah je'een. Qeeyroon miliyeenaan wareegamte tan arrallee wareegamaa jirtu sun ijoollee Islaamaati. Islaama Oromooti. Tan harmi mummuramee qaqqalame, tan harkaa fi miilli murame ijoollee Islaamaati. Tan lafeen isii boboyte ijoollee Islaamaati. Ka Wallorraa qaqqalamaa jiru, ka Jimmarraa qaqqalamu ijoollee Islaamaati, ta Oromooti. Oromummaa tana ta asiin geeyse ijoollee Islaama Oromooti, ta Ameerikaa tanaa fi Jarman kana keeysaa, Faransi keeysaa fi guutuu addunyaa tana keeysaa hiriira baatu ijoollee Islaamaati. Ta Oromoo Oromummaa isiidhaa mirkansitee Oromoo Oromoo goote ijoollee Islaamaati. Yaa marfa'iin.